biyya Arabaatti dhuftee eerpoortiidha. Eerpoortiitti simatee wajjiniin guyyaa 3 minaamin hoteela bultee hoteelatti meeshaan shi kan jalaa saamame dhageenya turre mitiire dhageenyerra. Tokkommoo meeshaa koyyuu ilmaa wasiilaa kootti kennadheenii animmoo safaana shaashan baay'ee guyyaa 4 basma alamiin jirre keessa nagalchee bakka maal jettu yemidir gannatiidha. Namichi baay'ee tokko namatti tolaa bareedaa turisii isa booda gara biyya Arabaatti naan deebi'u addaan baanee kan jettas dhageenyerra. Amma immoo maal dhageenya biyya Arabaatti kottu ulfatee kottu mana kireeffadhu oski warri beekan ishiin biyyuma Arabaa hojjetti silkii qaxaqqatu hin badde eessa deemte jedhu. Yeroo tokko cubbuu warraas nama qabuun xurudha. Nama qabuun xurudha. Tokko sinis zarazara amma ijjigooma kana nama bootaara. Argitanii shonkortii qunciseen dhufa. Yeroo shonkortiin kun yoomma nama boosisu isa umurii guutuu faana jiraanne. Umurii guutuu quncisne umurii guutuu shi nyaanne shen garuu nu boosisu hin dhiistu. Keer egaa kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii darbaa jiraadhaan siniin jedha. Yeroo hundumaa gaa rakkoon biyya lafaa kun hundumtu dubartootuma irratti dhuma jedhee yaadaanii egaa baleettiin keessan kun akkuma keenya akkuma keessan kana biyya Arabaa kana deemtee biyya Arabaa sinii dalagdii Dubaayiidha kan isheen hojjettu isa booda hiriyootan qabaa manaamin jettee hiriyoota kiyya faana osuma maal jedhu no dura mana kontiraataa hojjechaa turte mana kontiraataati hin badde. Mana xalabaati baddee ala dalagdii achitti nama tokko barte. Roota shifaana suma olii gad jettu maal jettu nama tokko barte. Namni kunis Dubaay keessa jiraata. Waraqaa qaba maal qaba Dubaay keessa jiraata wal bartee innis maal jedhaan seetanii ani Kanaadaatii dhufee haati manaa fuudhee hiike. Sababni isaas hindeessuu jedhe dahuu dandeessuu jedhe uumamaan dahuwwan dhiistee fi sababa kanaan addaan baanee isheen Kanaadaa jirti animmoo asiin jiraadha ani ijoolleen barbaada ilmoon barbaada kanaafuu osoo walitti dhufnee si fuudhee minaamin jennaan okay jetti isheenis okay jettee walfaanaa jalqabanii jechuudha. Waggaa tokkoo fi ji'a 3 walumatti kan isheen ulfataate gara Itoophiyaa dhufte faana jechuudha. Walfaana jiraachuu eegalan booda ulfataate. Ulfaa yeroo taatu biyya sana keessatti dahuu maal hin barbaanne gaasaan akka haasa'anitti Itoophiyaatti galii jedhaniin ulfata ushii yeroo baruu Itoophiyaatti galiti. Animmoo ji'a 2 booda Itoophiyaan dhufa. Ji'a 2 booda dhufee waan hundumaa si xumuree haala si mijeessee maatii faana si araarsee jaarsee ergee bakka beekamtii si kennee jechuudha. Akka haadha manaasaa taate seera qabeessa si godhaa. Garuu amma biyyatti galiitii cal jedhi dhokadhuutii mana kireessamee manni si kireessamee teessaa jedheenii xayyib jettee obboleettiin keessanii Agdee harka kennattee guyyaa 3 galeette hidhamee gaafa guyyaa tokkoffaa dhufee meeshaa naa fidee ture. Booda biyyan galee yeroo biyya galu immoo nama biraadha. Nama biraatu ishee simata. Nama biraatu ishee simatee mana naannoo sanaa kireessanii fi mana kiraayii fuudhamee fi meeshaan itti goggodhamee fi jechuudha. Jiraachuu eegalte. Laal bakka warri ishii barbaadanii dhaban warri ishii dura ndawwalti gaa dura dubbisti maal jetti amma tsat jennaan badde. Ulfishi ji'a 5 ta'e raga mannaa dhufte. Dhabanii gaggaafatanii jennaan madaamishitu bilbila harkaa fudhatee malee jirti nagaadha. Ijoollee warri hiriyoonni ishii dur gaana ala jiraatamu
wal bebbeekumtiire walii faanantinii dhumtiire karaa hiriyoota ishee argatanii gaafana madaamishitu bilbila harkaa fudhate malee jirtiidha. Ishedhanii isaanoo dhiisanii obboleettiin keessan Finfinnee miti Finfinnee iddoo jirtu garuu ekelee hin jenne waan ta'e biyya isaa Finfinnee madha maalantee magaaluma Finfinnee keessadha kan isheen kireeffattee booda jiraachuu eegaltee qofaa maga nama hin jiru namni sin beeku fira ishiitti nimnee warra ishiitti nimnee isa eegdi isheen yeroo inni dhufu ji'a 7 ta'e hin dhufne ji'a 2 ture 8 ta'e hin dhufne 9 gaafa isheen seentu dura mana kiraayin kaffalaa fi birrii siin ergaa maal hin gargaara dura yeroo isheen garaatti baattee jirti ji'a 9 yeroo geessu cillit godhennis hin bolloke isheen amma bilookina godheema Dubaay jira seete achi gwaaddanyoota ishii sana yeroo gaafattu dadawwaltu wal beeku waan ta'eef cherchii sin dhaqnaa jetteetti cherchii faa dhaqna wal beeknaa jettee hiriyoonni ishis isas hin beeku qaamaan waan ta'eef achi lakkii inni Dubaay hin jiru Kanaadaatti deebi'eera akkamitti argitan jennaan suuraa maxxansee nagaan galeera Kanaadaatti jedhee maxxansee maal naannatti mul'atu lakkaa bilookii ishee godheera. Ani kon argumaa saayyuu Facebook isaa manaamni isaana achi isaanoo viidiyoo suuraa ni maxxanse gadi buusanii erganiif. Achi innoo Kanaadaa isaa gahatee isheenis asii maal jettee qofaa ishee asii hin chimbatee hundeesse yaa'u nafu waan ta'eefi namoonni warri ishee simatan sun jiru warri ollaa sanaa warri qe'ee sanaas jiru deessee achi innaa iyyaafattu innaa odeeffattu namichi haadha manaasaa faana waliin dhabne dhugumatti hubollolle garuu immoo hin deenyemmooti argisanii inni yeroo sanatti Dubaayin kan dhufe waa biraa ta'uu danda'a hojiidhaaf ta'uu danda'a whatever waan ta'eef Dubaayin naqe malee haadha manaasaa faana hin wollolle isa seessaa dhageessi obboleettiisa deessee kaatee isa asiin barbaaddeechi barbaadde indagana Facebookii fa haaraa fa kalatti garaagaraatiin baneen chat yeroonsa godhu ana ta'uu koofaa innaa baru bilook na godheetti bakka akkasitoo jedhu araasii ji'a 2 ta'een jette obboleettiinsaa naa bilbiltee saafuutee bilbiltee jechuun keessan oluga isarraa fuutiga sarkaa waas ergeeraa fi waan ta'eef sarkaa fuutee bilbiltee fi gara maganaanya zafmeeshitti kottu jennaan araasii jennaan qoruma sana bira kaayiti daftee deebita anis manatti dafeen deebi'a waan ta'eef naan jettee innaan dafee dhaqee oddoo sanatti isheenoo bakka inni barii haadha manaa faana waliin dhabnee garuu mucaan deenye maleeyyuu bakka argaa ta'eemmaa maal gochuu hin danda'amara jettee aannan waan garaagaraa mucaadhaaf bitamuu birrii waan tokko naa kenniteetu bakka asin dubbisaanii jettee innasuma deemtee eenyu obboleettiisa achi booda nan galee bilbilli koo badee bilbilli koo erga badee ani isheellee bilbila ishiis nan dhabe isheelleen arganne akkattiin waa'ee isaas immoo akka inni haadha manaasaa faana lolan qabaanne garuu hin deenye immoo isheerraa dhageessee jechuudha. Egaa jara keenya namni duruma ati gaafuma kaayyoo kee gantuu atis hin ganamta amma dhiira dhabee kan biyya Arabaa dhaqe tokkollee hin jiru walumaa galatti dubartoota keenya biyya Arabaatti dhaqe hunduu dhiira dhabanii otoo hin taane abbaa manaayyuu kaa'anii deeman maal barbaacha birrii hojii of jijjiiruu barbaacha malee dhiirallee dhabee kan deeme hin jiru mucaallee dhabee barbaade mucaa waan hin dhabeef mirir jedhee achi deeme kan jedhe hin jiru. Jammar ijoolleen keenya Itoophiyaan umurii xixinnoodhaan deemu jirti. Baay'een isaanii dhiirayyuu ton beekin deemu. Baay'een isaanii jechuudha. Innaa isheen kun immoo namicha bari kottuu dhostii mana kireeffadhu Itoophiyaa taa'i. Warri eessa dhaqxe jedhee barbaada achi hiriyoonni immoo hin sobu madaamii bilbila harkaa fudhateedhu. Isheen asumatti jeemu. Mee amma kun akkam gara eenyuuf azzanama? Eenyuuf azzanamaan jedhe? Isheedhaan gaddama moo akkam yaada keessan jettanis mirga keessan lakkeettanis mirga keessan namni
shamarran keessattuu jechuudha waan qaban hirgif godhanii cillit jedhanii irratti galuu hin ta'u. Maybe yoo kaayyoo kee fixattee ta'e okay fixattee dhufuu qabda. Sanuu ilaaluu immoo qabda. Isuma fixatteeyyuu ilaaluu qabda. Na akkasti dubartiin kuni waan isin waan isa biyya Arabaa kana jechuun isiniif akka barumsa ta'utti isa kana bichaa jedhe malee erga biyyatti galteen erga deessee waggaa 2 boodallee namni isheen barte nama kan biraa kan isheen barte illee namuma akkasiiti. Ka biraallee deesseetti durba deesseetti amma isheen miidiyaarra kan dhufte maaliif seetanii mucaatu guddatee abbaa jedhee rakkisa. Isheenis yoo abbaanii suni deebisee mucaa isaatiif ani jira ani abbaadha jedhee gargaariif jettee baay'ee rakkina keessa hin jiraa jette. Hojiin qabu jette. Baay'ee rakkadhaa jette. Kanumarraa duruma isheen rakkinumarraa kan ka'e namatti dhagaa jette dhiira wayitti. Dhiirri sunis ufee ishee bare mucaan barbaada gaa'ilan barbaada jennaan isatti dhiyaatte. Innis yeroo qoratamu haadha manaa qaba ijoollee qaba. Torbee guutuun daaminni achi ture ijoollee isaa bira guyyaa sanbataafaa dhufaa jette. Normaalii akka inni maatii qabu beekti. Haadha manaas akka qabu beekti. Egaa isheen sun hin beektu hin beeku ani kan ishee kanaan haasa'e. Innaa anamma isarraayyuu yoonni maal jedha maaliin jedhadhee nan rakkadha. Yaa waanuma tokko na gargaare dheeni haalan jiru kana keessaa yoo na baase jedheen dura sitti dhiyaadhee jette. Garuu ammallee rakkoo keessa hin jira. Argitani dubartiin duruma itti gaafatamummaa ofitti fudhattee hin sochoone taanaan ammas deemtee rakkatti. Isheen kun amma namichi sun illee ni Kanaadaa rakkisee Itoophiyaatti erge ammallee ishiin asitti dhuftee hojiin jirtus abbaa mana lamaati isarraallee nagaa gammachuun qabdu jaalala siin qabdu rakkina. Argitani na wal fakkaataa ta'een siniin jedha. Kanaafiyyuu erga biyyaa bahanii dhiirri argame dhiirri dhabame I don't care jette gurra kee lamaansaa cuqqaallattee hojii mataa kee itti fufuudha. Amma maayitti gaabbii balaadha moo gaabbiin immoo balaadha. Baay'een gaabbaa hiriyoonni koo warra ni duraan beeku amma mana ijaarratanii warra isaaniif illee mana ijaaranii warra isaanii jijjiiranii ofii isaanii jijjiiran gariin immoo gaa'ila bareedaa argatanii baay'ee natti dhaga'ama amma garmaleeyyuu jettee gaabbite jechuudha. Umurii kee guutuu akka hin gaabbineef sirriitti itti yaaduu qabda. Ani dura biyya kana kan hin dhufe dhirsa argachuuf moo hojiidhaaf hin dhufe? Tinkoftiin jedhe maammin. Dhirsa argachuuf moo hojiidhaaf hin dhufe? Hama hojii dhaabbatetti kaayyoo waan ta'eef kaayyoo kee yoo kabajje hin kabajamta. Namni baay'een kaayyoo isaa kabajuu didee salphate. Ageessani kaayyoo ofii kabajuu nama kabachiisa. Waan manaa bahan itti ciniinnannaan baqa hin milkoofta. Dhugaatiin jedhama.